oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed ifatti naannoo Oromiyaa diiguuf gaaffii dhiyeessuun dhaga'ame. Abjuu Oromiyaa diiguu ganamarraa kaasuun kan horatan bulchaan Itoophiyaa tibbana erga gabatee konkolaataa Oromiyaa dhabamsiisanii booda amma immoo Oromiyaa waan jedhamu balleessuuf gaaffii haarawaa dhiyeessaniiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed gaaffii kana isatti dhiyeessanii dhimmichi mormii kaaseeraa gabaasa guutuu isin biraan geenya. Oduu biraatiin wallisaa Abbabaa Kafanii sirba Hacaaluu faana hojjetee gadhiisuudhaaf ture akka gad hin dhiifne beeksise. Kunis maatiin Hacaaluu sirba kana hayyamuu diduu hordofeeti. Sirba tibbana miidiyaa hawaasaa gubbatti ijoo ta'ee fi AI'dhaan hojjetame gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin himata lamaan bilisa jedhamanii kan turan obbo Taayyee Danda'a galmeen isaa ammas bifa haarawaan mana murtiitti deebi'e. Kanaanis obbo Taayyee Danda'a ammallee mana hidhaatti deebi'uu danda'a jedhame. Himanni bilisa jedhamee ture akkamiin gara mana murtiitti deebi'e hin dhageessu. Oduu biraatiin Itoophiyaan kaffaltii CAD gara Masriitti oomishaalee hedduu ittiin erguudhaaf gargaaru ugguruu beeksifte. Kunis hariiroo daldalaa biyyoota lamaanii miidhuu danda'a jedhame. Gabaasa guutuu qabna. Oduu teenyaa xumuraatiin Itoophiyaan nageenya Suudaan mirkaneessuudhaaf tattaaffii taasiftu cimsitee itti fuftii jedhame. Dhimma kana ilaalchisee pirezidaantiin yeroo Tigraay duraanii obbo Geetaachoo Raddaatii fi obbo Reedwaan Husseen Suudaanitti imaluun dhaga'ame. Kanaanis ergaa Abiyyi Suudaanitti ergeetu jira. Gabaasa guutuu ni dhageessu. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed ifatti naannoo Oromiyaa diiguudhaaf gaaffii dhiyeessuun dhaga'ame. Abjuu Oromiyaa diiguu ganamarraa kaasuun kan horatan bulchaan Itoophiyaa tibbana erga gabatee konkolaataa Oromiyaa dhabamsiisanii booda amma immoo Oromiyaa waan jedhamu balleessuudhaaf gaaffii haarawaa dhiyeessan. Tibbana ajandaa marii walitti qabu maqaa jedhuun qaamonni mootummaa federaalaa wal ga'anii turan. Sagantaa kanarratti marii biyyaalessaatiif ajandaa marii qaamonni mootummaa Abiyyi bakka bu'uun dhiyeessan miidiyaa hawaasaa gubbaatti ijoo dubbii ta'eera. Bulchaan Itoophiyaa Abiy Ahmed ofiif kallattiidhaan sagantaa ajandaa walitti qabu kanarratti argamuu baatanis bakka buutonni isaa Dr. Laggasaa Tulluu dabalatee hedduun isaanii argamanii turan. Bakka bu'oonni Abiy Ahmed sagantaa sanarratti erge hundi ajandaa wal fakkaataa qabatanii dhiyaachuun ibsameera. Yaanni bakka bu'oonni Abiy Ahmed dhiyeessan guutummaatti naannolee hunda diiguu kan jedhu yoo ta'u, xiyyeeffannaan isaa garuu guutummaatti Oromiyaa diiguudhaaf karoora yeroo dheeraa finxaaleeyyiin Amaaraa qabatanii socho'aa turan milkeessuufi jedhame. Sagantaa guyyootaaf gaggeeffame sanarratti mootummaan federaalaa guutummaatti gaaffiiwwan qabu ajandaa isaa dhiyeeffateera jedhame. Wantoonni marii biyyaalessaatiif jedhamuun achirratti dhiyaatan immoo dhimmoota gurguddoo 2-3 akka ta'an eerame. Bakka bu'oonni mootummaa Abiyyi yaanni marii biyyaalessaatiif isaan dhiyeessan kan jalqabaa heera mootummaa diiguu kan jedhu ture. Heerri biyya tanaa quraana yookaan macaafa qulqulluu miti waan ta'eef guyyaa barbaannetti ni dhabamsiifna jechaa kan turan Ministeerri muummee Abiyyi amma ifatti heera biyyattii maqaa fooyyeessuu jedhuun guutummaatti jijjiiruuf akka gaaffii dhiyeessee ibsame. Bakka bu'oonni mootummaa federaalaa marii kanaaf waan ni ta'a jedhan keessaa tokko heera guutummaatti fooyyeessuu jechuun gaafataniiru. Qaamoleen siyaasaa dhimma kanarratti yaada kennan heera biyyattii jijjiiruu yookaan immoo fooyyeessuu wanti jedhamuu fi mootummaa Abiyyiin dhiyaate kun guutummaatti hiree murteeffannaa saboota haquudhaaf kan dhiyaatedha jedhaniiru. Yaanni lammaffaa mootummaan Abiyyi marii biyyaalessaatiif dhiyeesse ajandaa naannoo diiguuti. Akka gabaasa kaleessa beetti caasaa federaalizimii eenyummaa saboota irratti ijaarame gara federaalizimii ji'oogiraafiitti jijjiiruu jechuun mootummaan akka gaafate ibsame. Kun gaaffii yeroo dheeraadhaaf finxaaleeyyiin Amaaraa gaafachaa turanii fi Oromiyaa diigaa jechuun gaafachaa turan keessaati. Gaaffiilee mootummaan Abiyyi dhiyeessan kun lamaan ijoo naannoo Oromiyaa irratti xiyyeeffate akka ta'e xiinxaltoonni himaniiru. Dhimmicha adeemsa yeroo dheeraa Oromiyaa diiguudhaaf yaadamaa ture amma milkeessuudhaaf karoorfamedha jedhame. Namoonni siyaasaa dhimmicha irratti yaada kennan hedduun isaanii kana mormaa kan jiran yoo ta'u, qabxiin kun yoo hojiitti hiikame badii biyyaalessaa ni fida jedhaniiru.
Oduu biraatiin wallisaa Abbabaa Kafanii sirba Hacaaluu Hundeessaa faana hojjete gadhiisuuf ture akka gadi hin dhiifne beeksise. Kunis maatiin Hacaaluu sirba kana hayyamuu diduu hordofeeti. Tibbana miidiyaa hawaasaa gubbatti waa'een sirba isaa ijoo dubbii kan ture Abbabaa Kafanii sirba artificial intelligenceedhaan hojjetee gadhiisuudhaaf yaadee ture guutummaatti sababa maatiin hin hayyaminiif gadhiisuudhaaf akka hin jirre hime. Torbaan dabre qophii Seifuu Show irratti afgaaffii godhee kan ture Abbabaa Kafanii sirba akkuma taphaatti amma dura Hacaaluu Hundeessaa faana hojjete waa xiqqoo dhageessisees ture. Sirbicha haala addaatiin miidhagsee artificial intelligenceedhaan viidiyoo irratti hojjechuun erga xumuree booda gadhiisuufillee poostarii maxxansee ture. Sirbi qeenxee inni amma mul'ise kun miidiyaa hawaasaa gubbatti ijoos ture. Keessumaa miidiyaalee hawaasaa akka TikTokii fi Facebookii gubbaa bal'inaan deemaa ture. Sirbi kun muraa ture. Haa ta'u malee sirba hedduun jaallatan kana gadhiisuudhaaf osoo inni eegaa jiru maatiin sirbicha akka gadi hin dhiifne gaafatan. Abbabaa Kafanii sababii maatiin Hacaaluu sirba kana hin jaalanneef yoo ibsan sagaleen illee sirbuun rakkoo hin qabu garuu viidiyoon artificial intelligenceedhaan dalagame sirrii miti. Kun maatii Hacaaluu hunda bifa haaraan jeequu waan danda'uuf viidiyoon akka hafu murtaa'ee jedha Abbabaan. Keessumaa viidiyoon kun artificial intelligencein dalagamuun ijoollee Hacaaluu Hundeessaatiif miidhama biraa waan ta'eef kanaaf maatiin bilbilanii akkaan sirbicha hin maxxansine na gaafatanii jedha Abbabaan. Anis kanaaf jecha Hacaaluu filmaan isaa caalaa waan hin jaaladhu hin qabu sirbichas dhiisuuf murteesseera jedhan. ችግር የለውም እኔ እንደውም አለቀውም ከነገባው ምናምን አልኳቸው። ያው አሁን በቃ ክሊፑ አይለቀቅም። ዋው ክሊፑ ሙዚቃውም አይለቀቅም። ያው ይሄደው ሄዷል ማለት ነው። እሱን ወደ ኋላ መሳብ ምክንያቱም sirbi isaa tibbana miidiyaa hawaasaa gubbatti qoodame kun hedduu namootaatiin jaalatameera. Sirbicha garuu yeroo dheeraadhaaf callisee kaayee turus artistoonni akka inni gadhiisu gaafatanii jennaan wallisaan kun AI'n hojjetee gadhiisuuf murteesse. Ammallee garuu maatiin sirbicha diduu isaaniiti. Kun kanaan osoo jiru torbaan dabre afgaaffii isaatiin Abbabaa Kafanii bultii ijaaree akka turee fi ilmaan akka qabu dabrees amma immoo jaartii hiikee yookaan haadha manaa waliin akka hin jirre ibsee ture. Kan nama ajaa'ibu wallisaan kun yeroo sana abadanaan jaartii hin fuudhu jechuun gaafiif deebii Seifuu waliin taasisaniin dubbatanii turan. Walumaa galatti haadha manaa fuudhuun akka rakkootti dubbatanii turan wallisaa Abbabaa Kafanii. Haasoyni isaa dhimma haadha manaa kun miidiyaa hawaasaa TikTokii fi Facebookii gubbatti guddoo qoodamaa ture. Eda immoo irra deebi'iin sagantaadhuma Seifuu Show irratti dhiyaatanii akkas jedhan. Wallisaan kun ani umrii kanatti bultii waan gaarii miti jedhee hin falmu garuu waanin torbaan dabre dubbadhe sana yaaduma kiyyaan dubbadhe jedhan. Dubbiin yeroos dubbadheen haadha manaa koo dabalatee hedduun namoota natti mufataniiru jedha Abbabaa Kafanii. Addatti ammoo haati manaa koo duraanii yookaan haati ilmaan kooti natti mufachuu ilmi koo natti bilbilee naaf himeera kanaaf ammoo ani isii dhiifaman gaafadhaa jedha wallisichi. እና በዚህ አጋጣሚ በቃ በዚሁ ምነግረ የልጆቼ እናት ትንሽ ተደብሯታል አለ ልጄ ደውሎ ማለት ነው። እና በዚህ አጋጣሚ ኢንቴንሽናሊ አውቄው አይደለም ያንን ያልኩት ዝም ብዬ ሆነ የለም ስፖንታኒስሊ ሳወራኒ ብሬክ ብሎኛል። አንተ ዳይሬክት ፍላይት ናቶ አው ቀጥታ ስለምናገር እኔ አይሆንም የኔ ዳይሬክት ፍላይት ነው ብሎኛልና እሷንም እንግዲህ ካስቀየምኳት ይቅርታላለሁ በዚሁ አጋጣሚ ማለት ነው። Jireenya koo qofaan ibsee ture kan jedhu wallisaan kun haadha manaa koo duraaniitis mufachiisuu barbaadeetii miti jedhan. Kanaan cinaatti namoonni dhimma kana waliin wal qabatee miidiyaa hawaasaa gubbatti akka naqeeqan argeera. Isin immoo hin fuudhinaa hin jenne fuudhaa akka barbaaddan taha jedheera wallisichi. Oduu biraatiin himata lamaan bilisa jedhamanii kan turan obbo Taayyee Danda'aa galmeen isaanii bifa haarawaan mana murtiitti deebi'e. Kanaanis obbo Taayyee Danda'aa ammallee marsaa biraatiif mana hidhaatti deebi'uu danda'a jedhame. Taayyee Danda'aa waggaa tokkoon dura aangoo deetaa ministeera nagaa irraa erga kaafamaniin booda mana jireenya isaaniitii qabamuun hidhamanii himataawwan 3 irratti baname akka ture gabaasaa turre. Himata isaanii ilaalaa kan ture manni murtii olaanaa federaalaa dhaddacha lidataa himataawwan
himatawwan sadi obbo Taayyeen ittiin himataman keessaa himata lama ofirraa ittisuun osoo isaanirraa hin eeggamne bilisa akka ta'an adoolessa 30/2016 akka lakkoofsa Itoophiyaatti murteessees ture. Ergasii booda mirgi wabii isaaniitis eeggamee fi mana hidhaatii ba'uun himata tokkicha dhimma meeshaa waraanaa seeraan ala qabachuu ilaalu irratti mana murtiitti deddeebi'aas turan obbo Taayyee Danda'am. Gama kaaniin abbaan alangaa himataawwan lamaan obbo Taayyeen ittiin bilisa jedhaman diina walii waloomuu kan jedhu seera yakkaa Itoophiyaa keewwata 25 muraa caafi keewwata 257 darbaniiru jechuun himatee ture. Boodarra garuu himannaawwan lamaan kanarraa bilisa jedhamu hordofee abbaan alangaa oliyyannoo dhiyeeffate. Abbaan alangaa waliigalaa federaalaa obbo Taayyeen ololli farreen nageenyaa ABO Shanee fi faannoo fudhatama akka argatu yaaduun ergaawwan sochii qaamolee kanneenii deeggaran karaa Facebook isaaniitiin qoodaniiru jechuun kanaafis himata kanarraa bilisa ta'uu hin qaban erga jedhanii dhimmi isaanii mana murtii waliigalaa federaalaatti ilaalamaa ture. Obbo Taayyeenis adeemsa falmii mana murtii waliigalaa federaalaa ture kana abukaattoo isaanii waliin ta'uun falmachaa kan turan yommuu ta'u manni murtichaatis dhimma himata lamaanii kanarratti jala murtii kennuudhaaf arratti beellama qabatee ture. Abukaattoo obbo Taayyee Danda'a kan ta'an obbo Abarraa Nigus BBC Afaan Oromootti akka himanitti manni murtii waliigalaa federaalaa dhaddacha wiixata arraa ganama taa'een oliyyannoon abbaa alangaa waliigalaa federaalaa fudhatama argachuun himata lamaan bilisa jedhaman akka ofirraa ittisan manni murtii ajajeera jedhan. Manni murtii olaanaa federaalaa himataawwan lamaan kanarratti akka ofirraa ittisan ragaa gahaan osoo jiruuti bilisa kan jedhe. Kanaafuu himataawwan kun ragaalee ittisaasaa dhiyeeffatanii himatichi akka itti fufu jechuun murteesseera jedhan. Kanaaf jecha himanni lamaan ammaan dura bilisa ittiin jedhaman galmeen gara mana murtii olaanaa federaalaatti deebi'ee falmiin itti fufaa jedhan. Obbo Abarraan obbo Taayyeedhaaf mirgi wabii kan eeggameef himataawwan sadan keessaa lamaan bilisa jedhamee ta'uu hordofees mirgi wabii ammaan dura isaaniif eeggame itti fufamoo ni kaafama yookaan mana hidhaatti deebi'a kan jedhu irratti beellama mana murtii olaanaa federaalaa itti aanu irratti wanti kun kan beekamu ta'aa jedhan. Jechuun tarii ammallee carraan hidhamu obbo Taayyee ni jira. Murtii arra manni murtii waliigalaa federaalaa dhimma oliyyannoo abbaan alangaa dhiyeeffate irratti dabarse kana hordofees obbo Taayyee Danda'a akkuma yeroo jalqabaa himatamanii himataawwan sadaniin falmii isaanii kan itti fufan ta'a jedhame. Adeemsi himataa fi beellamaas galmeen erga mana murtii olaanaa federaalaa dhaddacha lidataa gaheen booda kan beekamu akka ta'e abukaattoo obbo Taayyee Danda'a himaniiru. Oduu biraatiin Itoophiyaan kaffaltii CAD gara Masrii oomishaalee hedduu ittiin erguuf gargaaru ugguruu beeksifte. Kunis hariiroo daldalaa biyyoota lamaanii miidhuu danda'a jedhame. Haaluma kanaan baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa kuufama sharafa alaa biyyattii irrachaa dhufe eeguuf jecha tarkaanfii murteessaa ta'e akka fudhate hime. Kanaanis Cash Against Document yookaan CAD mala kaffaltii gara Masriitti oomishaalee hedduu ittiin erguuf gargaaru daldaltoonni akka hin fayyadamne dhorkuu beeksiseera. Qajeelfamni kun caamsaa 8/2025 kan ba'e yoo ta'u alargitoonni galii maallaqa biyya alaa irra deddeebiidhaan gara biyyaatti deebisuu dadhabuu isaaniitiin yaaddoon dabalaa dhufuun uggura kana kaa'uuf dirqamu hime baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa. Diinagdee Itoophiyaa galtee irratti hirkateef dhimma murteessaa waan ta'eef tarkaanfii kana fudhannee jedha baankichi. Qajeelfama haarawaa amma ba'e kanaan warri Itoophiyaa irraa bunaa fi oomishaalee biroo gara Masriitti ergan hundi amma booda CAD dhiisanii kaffaltii dursaa yookaan xalayaa liqii LC fayyadamu akka qaban ajajaman. Malli kaffaltii amma jedhame kun maallaqni biyya alaa Itoophiyaa hatattamaan akka seenu ni gargaara jedhame. Oduu biraatiin Itoophiyaan nageenya Suudaan mirkaneessuudhaaf tattaaffii taasiftu cimsitee itti fufti jedhame. Haaluma kanaan jilli olaanaan Daayireektara Jeneraalaa tajaajila odeeffannoof nageenya biyyaalessaa Itoophiyaa Reedwaan Husseeniin durfamu ergaa ministeera muummee Abiy Ahmed qabachuun Suudaanitti imalanii Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaaniif kennaniiru. Ambasaaddar Reedwaan Husseenii fi gorsaan ministeera muummee dhimmoota nageenya baha Afrikaa obbo Geetaachoo Raddaa ergaa kana fudhachuun akka Suudaan gahan gabaafameera. Buufata poortii Suudaanitti jiilichaaf simannaa ho'aan kan taasifameef yoo ta'u Itoophiyaan tasgabbiif nageenya Suudaaniif ejjennoo hin jijjiiramne kan qabdu ta'uu ambasaaddar Reedwaan Husseen ibsanii jiru jedhame.